Kufa ka'ee diinni ni cabaa, saniif fuula takka jabaa. Gadaan isaanii dhume nafne, akka jiraan siyaasi nafne. Qiileen baane seenuuf jirti qarree, arguuf teenya booddee obbo Irree. Wayyaane kufte baranaa, salphinaa yaati biyyanaa, injifannoon teenyumaa. Qorannoo bal'aa seera TPLF hayyuun Oromoo tokko qopheesse akka armaan gaditti isiniif dhiyeessina. Injifannoon teenyumaa. Dhufaatii Dooktar Abiyyi, kufaatii TPLF fi qophii jeequmsa biyyaa TPLF. Lammiin kee maal balleessee, dhiini isaas hin marartu, rakkatee abbaan biyyaa biyya ofiirraa bahaa, alagaan irra duroome biyya isaa tabbaa taha. Kan jiruuf jireenya dabee, manni isaarra diigamaa, qabeenya lafii isaa saamamee yoomatee deema. Qorannoo tokko torbaan 3n darban keessa fayyadamtoota afaan Abuut yookaan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay irratti miidiyaalee hawaasaa Feesbuukii, Tiwiitar, Telegiraamii fi marsariitii isaanii gurguddoo 10 irratti geggeessen ture. Qorannichi irra jireessan afaanuma isaaniitiin waliin dubbii isaanii godhan. Maxxansoota isaanii fi komentoota isaan qaamota mormitoota isaaniitiif kennan irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, afaan Ingiliffaa fi Amaariffaan warra fayyadamanis muraasas ni dabalata. Qorannoon kiyyas kallattiidhaan biloogaroota, admiinotaa fi aktiivistoota isaanii irratti fulleeffachuudhaan hirmaattotaa fi hordoftoota isaanii irraayis yaadota hedduun walitti guuradheera. Keessattuu hojiiwwan mootummaan Dooktar Abiy guyyaa guyyatti hojjetee gabaasu hordofsiisee duub deebii, feedbackii isaan kennan irratti 80% ol xiyyeeffadheen hordofaa ture. Akkan qorannoo sanirraa hubadhetti garuu jarri guutuu biyyattii diiguudhaan aangoo jalaa badee yoo danda'an deebifachuu, yoo dadhaban ammoo biyyattii bulbulanii qabeenya argatan hunda saamachuuf ta'uu isaarraa gaheera. Walumaa galatti yoo xiqqaate fayyadamtoota Feesbuukii 500 ol ta'an, fuulota Feesbuukii 35, Tiwiitara 150 fi marsariitoota 25 ta'an torbaan 3n kana hordofaa ture yommuu ta'u, yaadota durduubee yookaan backgroundiidhaan walitti hidhatanii ka'aa turanis funaannadheera. Baatiiwwan 4n darbaniin dura akkuma yaadannu lammiiwwan biyya Itoophiyaa kun gareewwan dantaa fi fedhii adda addaatiin socho'aa turan hedduutti qoqqoodamanii turan. Uummata Oromoo dhiiga lubbuu ilmaan isatti kafalee nagaaf tasgabbii biyya kanatti biteef galanni haa ta'uutiin, ammaan tana uummanni biyyattii kana guutumatti jechuun bifa danda'amuun abdii jiruu fi jireenya isaanii egeree ammaan tana uummanni biyyattii tanaa guutumatti jechuun bifa danda'amuun abdii jiruuf jireenya isaa egeree qeerroo, qarree, abbootii gadaa, uummata Oromoo, hoggantoota garee Lammaa fi bulchiinsa Dr. Abiy irratti gatee imala isaa waan jalqabee fakkaata. Kanaarraa ka'uudhaan uummati biyyattii akka dibaaba siyaasaa muraasa ta'an jalatti kurfaawaa jiran hubachuun ni danda'ama. Haalli kun ammoo qabsoo uummanni Oromoo gita cunqursitoota dabaree dabareedhaan irratti duulaa turan xiqqeessuudhaan jaallattoota fi deeggartoota qabsoo Oromoo ammoo dabalaa jira. Keessattuu haala qabatamaa yeroo ammaa keessa jirruun diinni fi firri qabsoo uummata Oromoo tokkichi adda baafamee kan beekame yoo ta'u, sabaaf sablammoonni hedduun uummata Oromoo waliin gara qabsaa'utti adeemaa jira. Gareewwan gurguddoo dantaa fi fedhii goolanii saamuun socho'aa jiran keessa ammoo gareen kiraa sassaabdota TPLF fi yookiin Adda Bilisaa Baasaa Uummata Tigraay farra qabsoo bilisummaa uummata Oromoo akka sabattii fi farra nagaa sabaaf sablammoota biyya Itoophiyaa akka walii galatti ta'ee jira. Kanaafuu qabsoon uummata biyyattii gara fuulduratti gareewwan lama gidduutti ta'uuf akka malu tilmaamuun ni danda'ama. Qorannoo gabaabaa kanarraa akkan hubadhetti, wayitaa amma kana gareewwan ilaalcha fi yaada adda addaa qabatanii jiraatanis, dargaggoonni naannoo Tigraay kunniin guutuu biyyattii keessa faca'anii jiran ergama badiisa TPLF irraa fudhatanii raawwachuuf kan socho'aa jiranidha. Kanneen naannoo isaanii keessa jiraatan garuu hangi tokko bulchiinsa Dr. Abiyyiin kan deeggaranidha. Gariin isaanii ammoo Areenaa faana hiriiruun TPLF fi Areenaan utuu waliin hojjetanii kan fedhanii fi walitti fiduuf hojjechaa akka jiran sirriitti hubachuu danda'eera. Gama kaaniin TPLF waliin ta'anii mootummaa Abiyyiin dadhabsiisuun gara olaantummaa isaaniitti deebi'uuf hanga dhumatti kan qabsaa'anis akka jiran irra gaheera. Kanaafuu yeroo ammaa wal waraansi godhamuuf jiru garee Warraaqsa Dimokiraatawaa fi garee warraaqsa dimokiraasummaatti amanan, garee Lammaa Magarsaa fi garee muummee ministeeraa Dooktar Abiyyii fi uummata Oromoo fi sabaaf sablammoota Itoophiyaa akka qaama tokkotti yoo ta'an, gareen biroo immoo TPLF, Abdii Illee, gantoota OPDO fi shiftoota deeggartoota sirna TPLF, Habashoota sirna Miniliik, kontiroobaandistoota fi kiraa sassaabdota guutuu biyyattii keessa seelii godhatanii jiran gidduutti wal'aansoon du'aaf jireenya inni dhumaa kan geggeeffamuuf jiru akka ta'e raaguun ni danda'ama. Haa ta'u malee, sabaaf sablammoota qabsoo Oromoo kanaan abdiin isaanii cilaancilii mul'achaa jirtu abdii kutachiisuuf, ummata Oromoo fi kan guutuu biyyattii dukkana gabrummaa fi hiyyummaa biratti deebisuuf gareen badiisaa kunneen karoora hammaataa yeroo dheeraa irraa eegalanii mallaqa guddaa dhangalaasuudhaan akka wixinanii xumuran irra gaheen jira. Akka wixinee kanatti guutuu biyyattii keessa uummanni jiraatu jaalalaa fi abdii bulchiinsa Dr. Abiyyi irratti gatee jiru akka hadheeffatuuf jedhamee karoorri jeequmsaa xaxamee biyyattii guutuu keessatti seeliin irratti ijaaramee xumurameera. Kallattiidhaan hojiitti seenuudhaaf akka sababa ka'umsaa hokkorichatti ammoo gaaffiiwwan isaan wal gaafatanii fi mormitoota isaaniif kaasan kunniin ragaa guddaadha. TPLFis taate deeggartoonni isaanii gaaffiiwwan kana kaasuu yaalaa turan. Dr. Abiyyi ilaalcha farra uummata Tigraay qaba. Kanaaf aangaa'ota keenya qabsaa'ota ari'aa jira. Bulchiinsi Dr. Abiyyii fi garee Lammaa uummata Oromootiif biyyattii irratti olaantummaa guddaa kennanii fi haaloo cunqursa nafxanyoota kan waggaa 100 ol sabaaf sablammoota biroo irratti baachuufidha. Dhaabbilee shororkeessitoota waliin walii galtee uumuun maalifi? ODF wajjin miidiyaalee shororkeessitootaaf araara gochuun maalifi? OMN'if isaati. Namoota yakka shororkeessummaa fi ajjeecha uummata Tigraay irratti raawwachaa turan mana hidhaatii hiiksise. Andaargaachoo Tsiggee raayyaa ittisa biyyaa fi jeneraalota diiguuf yaaluun, arrabsuuf qeequun tuffii gootota raayyaa ittisaaf qabaachuu agarsiisa. Dr. Abiy erga labsii yeroo muddamaa biyya tasgabbeesse booda gara aangootti dhufe, akkamittiin dhiibbaa warra Minisoota fi Gimboo Sabaatti warra Eertiraatiin labsi kana kaasa? Labsii yeroo muddamaa kaasuun ammoo Adda Bilisummaa Uummata Oromoo fi Caamsa 7 yookaan Gimboo Sabaatti akka biyyatti galaniif karaa saaqaf. Dhimmi Eertiraas kanumaaf duka kaafame. Dr. Abiy afaan keenyan dubbatee nu gowwoomse. Keessattuu uummata Tigraay gowwoomseera. Kanammoo hoggantoota qabsaa'ota Hiwaat gurguddoo aangoo irraa kaasuudhaan qooda uummata Tigraay mootummaa federaalaa keessa balleesseera. Uummanni Tigraay fi naannolee biroo gaheen federaalaa keessa qaban akkamitti wal qixxaachuu danda'a utuu nuti abbaa qabsoo taanee jirru? Hangafoonni qabsaa'ota naannoo Tigraay kabaja isaaniif malu argachuu hin jiran. Seera farra shororkaa kaasuuf yookiin fooyyessuuf kaayyoon Dr. Abiy kaayyeffate karaa ittiin diinota keenya to'achuu dandeenyu nu dhowwachuu fi akkasumas biyyattii keessaa dhaabbileen farra TPLF fi uummata Tigraay ta'an walabummaan akka socho'an waan karaa banuuf dura dhaabbachuu qabna. Inni nama tokkicha ta'ee otuu paarlaamaan biyyattiin beekin yookiin seera barraa'ee hin qabaatin, utuu manni murtii biyyattii ajaja ittiin baasin akkamitti aangaa'ota TPLF duuban qabeenyi isaanii biyya alaaf keessatti qoratamuu ajajuu danda'e? Dr. Abiy utuu uummata Itoophiyaa fi mootummaa Eertiraa hin eeyyamsiisin dhimma araaraa biyyoota lamaanii kaasuun isaa lubbuu lammiilee biyyattii daangaadhaaf du'an gatii dhabsiisuu fi tuffii agarsiisaa kanneen jedhan qabxiiwwan qabatamatti an marsariitii isaanii irraa afaan isaaniitiin dubbatan gara afaan Oromootti hiikuudhaan dhiyeesse muraasa isaaniiti. Eenyuun miidhuuf yookiin fayyaduuf dhaabbileen misoomaa mootummaa gara dhuunfatti jijjiiramu? Qabeenyaleen TPLF abbootii qabeenya ilmaan Tigree fi dhaabbilee misoomaa dhalattoota naannoo Tigraayin Oromiyaaf naannolee biroo keessa yeroo adda addaa qeerroo fi qaamota badiin nu jala mancaasaniif kan beekamtii kennan Dr. Abiyyii fi Gareen Lammaa beenya nuuf kennuu qaba. Ta'uu baannan himatamuu qabuu fi kanneen xixiqqoo madaala kiyya hin kaafne fi nu hin ilaallanne hedduu qabatanii akka socho'uuf jiran hubadheera. Walumaa galatti sababoota kanneen akka ittiin ka'umsatti qabachuudhaan yeroo isaa ifoomsuu baatanis hokkora armaan gadii eegaluuf akka jiran xumura irra gaheen jira. Biyyattii qaxanaalee jeequmsaa adda addatti qoqooduudhaan naannoo Amaaratti kaaban uummata ajjeesanii qabeenya guggubuudhaan maqaa Walqaayitii fi Ginboot Sabaattitti hoggansaa Gaddu Andaargachoo irratti sababeessuu, dhiyaa fi kibba dhiyaatiin Beenishaanguliif Oromiyaa lixa keessatti goolii diimaa hamtuu gara jabeenyummaan lubbuu namatti dhukaasanii ajjeesuu fi qabeenya barbadeessuun qeerroo abbaa torbee fi Adda Bilisummaa Uummata Oromootti sababanii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaaf Dr. Abiyyiin ittiin yakkuu. Kibbaaf kibba bahaatiin sabaaf sablammoota fi uummattoota kibbaa uummata Oromoo waliin walitti buusuu, baabsa gidduu seenanii uummata Oromoos kanneen kibbas ajjeesuu fi saamanii saamsisuu, akkasumas olola bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa lafa keessan irraa isin kaasuudhaaf of qopheessaa jira jedhanii saboota gara kibba bahaa sana uummata keenya irratti kakaasuudhaan wal nyaachisuu. Bahaan guutumaa guututti liyyuu haayilii fayyadamuun waraana bifa haaraa eegaluudha. Guutuu biyyattii keessatti baankota akka saaman, konkolaataa mootummaa fi dhuunfaa akka guggubat, akkasumas manneen kaabinoota fi hooggantoota haaromsaa boombiidhaan akka haleelamaniif qophii xumuruu isaanii waliin dubbii miidiyaalee hawaasaa fi marsariitii isaanii irraa funaaneera. Ijaarsotaa fi gamoolee bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa isaan irraa fudhachuuf jedhu hedduu naannoo Oromiyaa keessa jiranillee akka barbadeessuuf deeman sirriitti ifa baasanii dubbachuun komentoota maxxansoota isaanii dhibbeentaa hedduu irraa hubachuuf yaaleera. Garri caalan badii biyyaa geessan keessaa yookiin fayyadamuu yookiin waliin baduu kan guddina Itoophiyaa waliin fudhatu muraasa ta'uu hubadheera. Hubadhaa. Qaamoleen waraanaa fi namoonni ergama badiisaa kanneen raawwachuuf bobba'an eeyyama waan argan saamaniif fudhachuu waan qabaniif gara jabeennan akka hojii yakkaa kana raawwatan ajaja fudhataniiru. Magaalota akka Naqamtee, Adaamaa, Finfinnee, Hawaasaa, Walisoo, Walqixxee fi kanneen kanaan dura hokkorri keessatti hin heddummaatiin keessatti daran jalqabuudhaan wanta mootummaa haaraa jibban fakkeessuu fi uummattoota asiin dura wal dhabdee hin qabne, keessayyuu uummattoota kibbaa gidduutti bifa haaraadhaan walitti bu'iinsi ni jalqaba. Kun immoo akka waan isaan Dr. Abiyyi fi bulchiinsa isaa irratti jibba qaban fakkeessuuf jedhameera. Kontiroobaandiin garmalee heddummaata. Qaamota nageenyaa, qeerroo fi uummata biyyattii xiyyeeffannaan kallattii jijjiirsisuuf. Homaa waraanaa gidduutti walitti bu'aansi ni eegala. Kunis yoo isaan gorsa warra kana fudhachuu baatan ibsaaf tajaajiloon bilbilaa baduu akka qaban. Magaalota hedduu lammiilee Tigree fi deeggartoota TPLF'n hoogganaman ergama isaanii fudhatan keessa bishaan akka baduu fi lammiileen akka hadheeffatan mormuu qaban godhamaara. Qaala'iinsi jireenya ni hammaata. Gabaa daldaltoonni dhalattoota naannoo Tigraay fi dhaabbilee TPLF keessa jiran hundumtuu gatii bittaa dachaadhaan ol kaasuuf jiru. Meeshaalee akka sibiila dabalatee ofii dhiyeessan hunduma galma kuusaa keessaa dhoksuu, yoo gurguran ammoo gatii dachaan ol dabalu. Mallaqa maqaa isaaniitiin galmaa'e baankilee biyyattii keessa jiru hunduma baasuudhaan gar tokkotti guuranii akka hin sochoone gochuu. Qarshiin isaan qaban baankii kamiin keessattuu tajaajila liqaaf akka hin kennine gochuudha. Karaa miidiyaalee hawaasaa ammoo aktiivistoota fi rogeeyyota dhimma isaanii irratti hojjechaa turan akka Dr. Abiyyi fi bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa gareen Lammaa deeggaranii fi jajan, akkasumas akka faallaa isaanii adeeman gorsaa fi qajeelfamni akka kennamuu fi malu dubbii namoota hedduurraa adda baafachuu danda'eera. Kanumaan wal qabatee odeeffannoon gahaan jiraachuu baatus ayyaanota adda addaa taphattoota kubbaa miilaa addunyaa dhufaa jiru irratti iddoo uummanni wal gahuu irratti balaan shororkeessummaa gahuu akka danda'ullee dubbii kanaan tilmaamuun ni danda'ama. Egaa guyyoota muraasa dura barruu kana gadhiisuuf ture. Sodaa hedduu keessa waan na galcheef amma garuu mallattooleen gurguddoon dubbicha dhugoomsan waan mul'achaa jiruuf uummanni biyyattii, keessattuu uummanni Oromoo, waan ta'uuf jiru xiyyeeffannoodhaan itti adeemuu qaba jecha tarkaanfii badii fudhatamaa jiru kamiinuu duuba TPLF fi deeggartoota isaaniitiin ala qaamni biraa akka hin jirre amantaa koo guutuu ta'uu isiniif ibsu barbaada. Horaa bulaa deebanaa. Akkanaan barwaattiin fuftu nurraa kaasu bulguu jarri hin baddu, Rabbummaan bilisummaa nu haa fidu, Rabbummaan bilisummaa nu haa fidu. Barbeekaallee hayyuu hedduu qabna. Kan biyyaa lammiisaa tola yaaduu harka diinaa jira ukkaanfamee nu jiddu hidhaa fi tumaa ajjeecha nurraa kaasu bulgoo jarri hin baddu rabbummaan bilisummaa nu haa fiduu rabbummaan bilisummaa nu haa fiduu. Murtii haqaa dhabne iyyine iine mootummaan gabroomsaan nuuf hin tahane birmadhu minu yaa rabbi bilisummaan nu dhaqqabiye birmadhu minu yaa rabbi bilisummaan nu dhaqqabiye.